Sani baik kona masitola ubasinin jada safari sani baik na masitola bukan rooba jira fresh mind okay saya wala ba Abba ka kuna bukating gadi itu orang apa sih bukating gadi jewa wani pete amsalu nila asin ka jole du fana hasara badede kabe kal basa kabe gadi busa kota rooba lala me ko rooba lala ni ala rooba gadi rooba lala rooba ganna keessa namni warra Dubai dhufan rooba lala ko isin fidu nuni biyya keenya rakkoo akkasiin jiru kuma bokkaa keenya fataasanan ijoollummaan ishee deemtee gadaala keessa kukkuu ajaa'ibaa haasofsiisaan jira aqimii makoo waan danda'u ni haasofsiisa ani gana paartii wanti jechuun qabamu siyaasatti hidhatiin qabu ayyuu paartii caalaa kuma bishaan inni taphachiisaatti bokkaa keessa haasofsiisaa jedhu namaaf Betul, sinin jedha daawwattoota keenya dhugaa rabbii duubnis ani torbee tanga dibeeyarra torbee boruu eebbuu mana yaalaa geessuufi bayeedha isaan booda san ciisee har'a nala kana waan ittiin fakkaattu argina gadi bayeen beeku akkuma ciisaa jirutti har'a garuu kun omeeshii carqii uffatu shaarbii jijjiiri naan jettee bijaamas man jijjiiruu fi maa gadi ciiste yaada mana hin ciisne akkasitti taa'e. keenyaadhaan ciisti sinkii walitti Ilala kun rooba silala sinin jenna kun roobni roobaa jira sirriitti taagalmee qoqqoomee garoobichuma keessa gadinaa ta'a. Madaamitti agarsiisaa biyyi keenya akkatti akka magariisa taate Lalisuu rooba taate ilaalaa jedhanii. Minaan hin qabnu seeti madaami. Akkasuma waan nyaatamu jira ibsaan jira biyya keessan fa'aatti inni madaami. Koomneetti akka gallu fa'aatti agarsiisaa. Kun argitee akkasii kun akka jiru ilaalaa jedhanii indee akkas taanaan ilma marree. Indee fooqii keessa jira wariin jettanii Kun fooqii akkasitti agarsiisaa. ani bara jalqaba biyya arabaa deeme. Ibsiisa leenjii Itoophiyaan barbaadee daandaan durii Itoophiyaan malee hin jiru qaba. Ibsaan jiraa fi karaa bilaan jette karaa baan jiraa'u jette ibsaan jiraa biyya keessanii naan jette. Amma kana ta'uu aduu qooti yaaddi bakka biyya arabaa. Bishaan abbayyaa kan biraa bahu meeqanii Beemaati beekti. ijoollee biyya keessan beeksisaa roobni kun immoo dhala sirriitti dhaggeeffadha laalaa rooba dhaggeeffadhaa. Kabachiisaa biyyatti agarsiisaa. Biyyatti Tuuti agarsiisaa. madaama haadha dhiira anaayidhaatti agarsiisan qalleedduusi. Waaqa dukkanaa'ee akkasitti roobu agarsiisaa. Bishaan akkasitti dhangala'u agarsiisaa. Kana argamsiisaa. Dukkana waliin. Isa dukkana olii qomee. Waata jiru har'a na fayyiftee itti fayyoon qaba jiru akkuma maqaati. Kanaaf rooba gaara gadi coofu. Baay'ee roobaa irra bitan. Roobaa jira. Roobni isaa baay'ee namaa jira. Bokkeenyi jira. Kunoo kaasitti waan meeqa qabnantee magariisa bareedduu. Magariisa baay'ee bareeda. Keessa garuu warri Itoophiyaa beekan jiru bara. Jiru miti kun laal rooba ishii kana turre bareeda yunduu. Saatiin akka hin daagadi. Baay'ee gadi roobaa siin argitanii baay'ee bareeda. Yunduu kana turre bareeda. Hayiliidhaan roobaa jira. Ani lumaan kataan jedhe warri abboo yeroo hundumaa supheen gannata. Kanaafiyyuu maal abboo dura nama damee bolatti gali anis jechuudha. Nama kootu shaasha'ee nama jedhu dhabee malee duruu bokkaa kana keessa deemneetu haasofna. Dhaamana dhalaan jiramti kana lolaa kee deemnee lolaa facaafamanii achiin yeroo bokkaan roobuu bishaan irratti hin dhoofne. Namni beeku jirudha. Bokkaan walitti roobee jiru. Ijoollee isaanii kan hin jirre bokkaan rooba taanaan nuni dhaamana dhalaa kaawwanna karaa olii dhaamana dhalaadhaan ofitti facaafna. Irraan immoo fincaan. Ijoollummaadha dhugaa waaqa itti namaafis yaadee baay'ee koo nama guddaa ta'een kana odeessa.
Isaas ni odeessuun gaariidha. Sheemii miti maal taphachuun koo sheemii miti ijoollee waan sheemii ta'uu fi waan seenaa dabarfamedha. Wannoo jedhamudha waan ta'eef kun waan nama sheemii nama qabsiisu hin jiru. Sirriitti gashinaaf iyyuu hundoo bishaanii. Kun bishaanichi wanti itti tole nuyi. Bishaanichi sirriitti gara biyya shannaa fakkaata. Baay'ee roobaa jira baay'ee lolaa jira. Kanaafiyyuu har'a kunoo nama dhukkubsataa sammuu bashannansiisetti roobatti gadi na baaftee gibbii kana naannessuudhaaf na baaftee turte bokkeenya roobee asumaan immoo fayyoo kun naa eebbisaa galatoomii haadha eebbaa waan dhuftee ilaaltee fi waan daawwattee fi waan rooba nutti agarsiiftee fi jedhaan yaani rooba nutti agarsiisee hin beeku waan jalqabu gaarii rooba silaalaa arganii baay'ee namatti tolaa magariisa naannoodha. Biyya sanaaf koo bokkaata kanatti roobu birkii jedhaniitu gadi baanii asii shallichaa ilaalan keessumatti namoota ila kotta nuti birkii keessa dhaabanne sinna qabu biyya keenyaa kun birkii hin qabani kana kaasan dhagaafaa shawaasaa qabu. Garuu rooba qabna fataayinna doolaa hin qabna. Wannaa kana isiniin jenna ijoollee keenya akka sammuu faaromsiisuunis baay'ee bareedaadha. Kunoo sammuu faaromfadhaan iyyuu warra gadi ba'ee too isiniin jedha garuu hin qorraa baay'ee qorra. Ati ganaa ijoollee dhaqa ishiin waan ijoollee taateef itti qorra. Bokkaani koo yeroo roobu yoo garaatti rooba kuufateerra qorra malee roobnaan badaafu. Anaannatti qorraa jira ishiin koo mucaa tokkotti deesse ani sadiin da'e. Ani dulloomtuudha ishiin dargaggeettidha. Dhiiga dargaggeetti dhiiga jaartii. Kan amma biriq na godha argite. Neesi biriq keessi fakka. Keessa fiigi godhaa irraa keessa fiigsina. Fiigimee takka keessa. Waan jiraan viidiyoo kana kan argine bilookiin godha sirra. Jiraa kooti maal maasin immoo jiraan mana taa'isitti dawwalaara dhugaa waa. Kunaan waa suusiisee dhufe malee. Saanuu qulfii qabu barandaan dhaabachaa jiraa. Wayyu. Argitanii nama kan taa'isee nama gargaaru aneessu fayyoo kana bareedo. Baaree diimasaa lallabbichuun baaree kana sangaa. Diraayibii deekoo wanticha waan baay'eetu bahee bara. Miti. Bisanirra sooressa fakkaatan hin bahee sooressi kanaa. Hiyyeessi kanaa. Warri immoo saraatenyaa fakkaata horii jettan saraatenyaa kana ani madaaluu. Laa kana sinitti fakkaata siniin jenna sammuu koo na haaromsiteetti na bashannansiisteetti na taphachiisteetti. Liivii afaan har'a guyyaa guutuu badii an dhuftee amma galgalaa dhugaa waaqa ganama dhufe amma garuu sa'aatiin 10 ta'u deebiira naannoo afaan ooltee anuma bira turtee kanaaf naaf eebbifame jedhaanii fayyoo koo naaf eebbisaa warri maatii koo taatanii gaafa dhufu shaangodha gaafa bades shaangodha. Akka kanaan booda banne waadaa naa galchisiisaa koomantiidhaan maaliif torbeetti illee guyyaa lama dhuftee guyyaa tokko ji'a keessatti guyyaa tokko yoo dhuftee na ilaaltee kun ammanuma nan kolfaa. Ishiin huqqadhe kanas nan furdadhaa isinis immoo yaa waaqayyo si haa fayyisu jedhaa du'aa naa godhaa naaf kadhadhaa isin jedhaa kanas isin jaalannaa isin kabajnaa rooba baay'ee waan ani danda'u gargaareera isinis waan dandeessan gargaara viyuu laayikii sabiskiraayibii gargaartu jechuudha kanuma wal gargaara waan qabnu. Namni kun aayizoo jechuun ol jabeessu namni keenya yeroo hunda maallaqa yaadinaa sammuu keessanitti nagaadhuma yoo ol gaafachuun aayizoo olii jechuun siif jira jechuun waadaa olii galuu jechuun nagaa nama gaafachuun waa tokkodha. Isin jaalannaa isin kabajnaa bilbillis itti bilbilamaa jira. Kanaaf nagaan nuuf furaa nagaan nuuf oolaa roobichas argita miti fakka kunoo kana fakkaatti gibbiin keenya warra fooqii jedhan immoo fooqii jira. Ciao deem. Akkas fakkaatti roobni ishii kana fakkaatti gibbiinii xiqqoo ishii na bashannansiiftetti dhugaa rabbii naaf eebbisaan siniin jedha. Yaa walumatti gadi na baaftee qilleensa mana na fudhachiisuu ishiyyuu fayyoo koo ta'intii naa jedhini naaf galatoomii bakka nagaa waaqayyo si haa eebbisuu eebbifamin jedha.